Bulchiinsa magaalaa Adaamaa kutaa magaalaa Abbaa Gadaatti jala bultiin konfiraansii walakkeessaa filannoo paartii badhaadhinaa miseensa paartichaa gaggeeffame. Sagantaa jala bultii konfiraansii walakkeessaa filannoo miseensa paartii badhaadhinaa dhaadannoo waadaa gochaan badhaadhina Itoophiyaatiif jedhuun kan gaggeeffamedha. Itti gaafatamaan siyaasa paartii badhaadhinaa kutaa magaalaa Abbaa Gadaa obbo Masfin Birhaanuu haasawaa baniinsaa taasisaniin paartiin badhaadhinaa qormaatilee hedduu darbuun gama misooma, dinagdee fi hawaasummaan akkasumas dhimma hojii walqunnamtii alaatiin fi hojii siyaasatiin hojiilee baay'ee hojjetamee jira jedhan. Paartiin keenya paartiin badhaadhinaa akkaatuma sagantaa isaatiin qabatee sagantaa paartichaatti irratti kaateen gama misoomatiin, gama dinagdeetiin, gama hawaasummaatiin akkasumas immoo gama sabqunnamtii yookiin dhimma haajaa alaatiin hojii dippiloomaasii keenyatiin injifannoowwan gurguddoo galmaanii fi guyyaa har'aatiin nugaan kaasuun, yaadachuun, hubachuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Kanarraa ka'ame gama misoomatiin biyya nyaataan of hin dandeenye biyya qamadiin ittiin gargaaramtu guyyaa har'aa keenya kanarra gaafa dhaabannee ilaalu biyya qamadii import gochuurraa gara export gochuutti ittiin ceete ta'uusaa laaluun barbaachisaa ta'a jechuudha. Injifannoo gurguddoo akka biyyaalessaatti argaman yaadachuun hawaasaaf ciccinee hojjechuun qabna jedhan. Kana jiddu galeessa godhannee injifannoowwan gurguddoo paartiin badhaadhinaa sadarkaa biyyaalessaatti, sadarkaa ardii Afrikaatti, sadarkaa addunyaatti galmeessisaa jiru kana yaadachaa hawaasa keenyaaf yeroo itti aanutti bu'aawwan gurguddoo, injifannoowwan gurguddoo kan itti galmeessinu akka ta'u isiniif hin hawwaa jechuudha. Hojii raawwachiisaa olaanaa kutaa magaalaa Abbaa Gadaa obbo Yimanuu Tashuumaa konfiraansii kana yoo gaggeessinu injifannoowwan argaman kunuunfachuun itti fufsiisuu qabna jedhan. Konfiraansii kana yoo gaggeessinu hojiilee waggoottan dabarsine kana keessatti hojjechaa turre keessatti injifannoowwan gama siyaasaa, gama nageenyaaf, gama misoomatiin galmaan maalinni waan jedhu san kan itti xiinxallu kana keessattis hojii hojjetamaa ture kana keessatti hooggansi keenya sadarkaadhaan jiru ummanni keenyas paartii keenya cinaa dhaabbatee hojii isaa akkamitti hojjechaa akka turee fi miseensi bal'aan paartii badhaadhinnaa keenya waggoottan dabarsine kana keessatti qormaata keessa taa'ee hojiilee paartiin keenya karoorfatee fi yaa'ee waggaa tokkoffaatti murteewwan darban hojiirra oolchuudhaaf hojiin gurguddaan hojjetamaa turee jira. Hojii kana keessattiyyuu badhaadhinna maatii mirkeessuu wajjin wal qabatee galmoota gurguddoo akka magaalatti qabanne wabii nyaataa mirkaneessuu keessatti hojiileen gurguddaan hojjetamaa turanii jiran jechuudha. Akkasumas yaa'ii tokkoffaa paartichi gaggeesseen booda qormaata hedduu keessatti carraawwan jiran fayyadamuun hojiin bal'aa hojjetamedha. Kana keessatti miseensonni paartichaa gahee guddaa qabdu jedhaniiru. Lakkaawamuu kan danda'uu fi jireenya hawaasa keenyaa sadarkaadhaan jijjiiruu keessatti hojii babal'aan hojjetamaa turee jira. Injifannoowwan argaman kun akka salphaatti kan argaman osoo hin ta'in qormaata keessa teenyee qormaata gara carraatti jijjiirree carraawwan argaman hunda duguugnee sadarkaadhaan hojii babal'aa hojjechaa turree jirra waan ta'eef kanaaf akka miseensa paartii badhaadhinnaattis akka hooggansa paartii badhaadhinnaattis akkuma waliigalaatitti injifannoon kun isiniin dhufe waan ta'eef baga gammaddan baga gammanne jechuun barbaada. Miseensonni paartichaa gama isaaniitiin konfiraansichi milkaa'inaan akka gaggeeffamu gahee qaban akka bahatan dubbatan. Waan cimina paartiin keenya hojjetaatiin ture jajjabeessaa. Bakka hanqinni jirutti immoo hanqinni akkaataa itti sirreeffachuu qabutti miseensi yaada kennaatiin karaa guutuu ta'een goolabameetiin jira. Jala bultiin kutaa magaalaa Abbaa Gadaa kunis baay'ee kan nama gammachiisu. Nullee miirri addaa nutti dhagahameetiin jira. Laftuu nuu bari'aa kan jedhu kana qabna. Haa ta'uu dhugaa dubbachuudhaaf qophiin keenya zooniidhaan namni uffata aadaa isaa uffatee miseensi paartii keenyaa martuu bifa miidhagaa qabuun karaa adda ta'een itti qophaa'u itti jira. Baga geessan jecha nuti akka aanaa keenyaatti akka aanaa Odaatti hooggansa dubartootaan hooggannu dhagatii ta'ee fi guyyaa borii hundumtuu ajaa'ibaan nu ilaala. Bareennee dhufna ganama hundi keenyayyuu itti qophoofne nuti dursee gala jennee yaadna konfiraansii hunda dura akka kutaa magaalaa kanaatti illee kanaafiyyuu aanaan keenya itti qophoofneerra haala ajaa'ibaatiin bor nagaan walagarra jedhee yaada. Dhuma sagantaa jala bultii kanarratti sirni dungoo qabsiisuu gaggeeffameera.